himbo sanjee qabda raafamaadha jireenyi kee kottu siin kadhadha. Nama simrar kan kafame ganamni kun jedha ganama keetii edani waaqayyo edani nagaa manaa bade milkaa'ina manaa bade boqonnaa manaa bade manatti sii deebisaa edani sii ta'eera dhaaraasaati kottume na biratti gubaa'ii kana gidduu ergamaa harka abidda fakkaatu baadhatee gubaa'ii kana gidduu sosocho'u na agarsiisaa jira. Maa inni endaan waa itti gubuudhaaf deemaa jira. Waa irraa gubuudhaaf deemaa jira. Wanni kaleessaa moofaan sun sirraa gubata ganama kana. Jireenyi moofaan sirraa gubata. Sagantaa moofaan sirraa gubata. Nama lafoo sembara lagaun kera lafa turii danosiyaa. Ela hafuura qulqullu. Hafuura qulqullu. Hafuura qulqullu nagaa manaa bade boqonnaa manaa bara haaraatti ceetu kan jedhu amma harka isaarraa gadhiifatu tokko lama sadii. Kot sedman lafan naide. Naga himborof konna haramana kita jaje. Baki naga ada. Naga sifa. Yeroo waktu baay'ee jireenya keenya wanti jireenya kee dadhabsiisu amma humna isaatu caba yemoot hayi mataa dhoffatee jira lafti kun abidda asitti jaamaan argeera gooboon qajeeleedha duudaan dhagayeera iddoo abiddaa kana irratti mataa dhoffattee harmee kana nyaachaa kan jirtu maa inni kaayyoon kee dafiitii lafa lafisu kana maal gochuudha ture karoorri kee afura maalii tati Hafuura Budaa yaa Hafuura Budaa hamma erga qabatte ittiin deebi'a maal gochuudha keekni kee maal gochuudha maraachuuf maal si goote isheen maal si goote ittiin hafna amma maal si wayyare amma maalin ajandaan kee maal si wayye yaa deemu deemta mee galata fidaamee waaqayyoodhaaf Iyya jabaa Yesuusiif arga kee ol kaasi inni yeroo hundumaa deema taasi maru har'a kakatee si biraa deema si duuka waggaa haaraatti hin ceehun jedhan inni si nyaachuudhaaf sitti mari'atu sun si dhiisee deemaan jedhe kan biraa maal ishee qabdeetti kanatti jirtu kan biraa noo jireenya ishee keessaa maal qabdee jirta eeshe amma sammuu ishee jireenya ishee deemsa ishee gadhiisitti sagalee guddaan si'a sadiin caraan hin bahe keessaati tokko lama sanumaan lafaan na iddeem Iyya jabaa Yesuusiif haleluuyaa galanni mala Yesuusiif
Hallelujah. Kan akka waaqayyoo hin jiru. Nagaan siif haa ta'u warame. Ameen. Maal taate? Baay'ee mataa koo nan dhukkuba. Ishee. Harka kadhamudha dhufu. Marfee suuraan nadheera. Okay. Mana yaalaa deddeebitu turtani? Baay'ee saayinasiin qabaa ture. Okay. Funyaan bichaa na cuqqaadha. Hin gaddamu. Dheekoorraa xiixaa bule. Okay. Achi mana hakimii deemee naa sakkaan. Achi na gabbise garuu yeroo sireerraa ciisu na xiixaa bakka laphee. Okay. Waaqayyoo inni kallattii maraan dadhabootaaf dirmatu dadhabbii ati keessa jirtu si argeera. Ameen. Lola keessaa alaan waraanamtu sana waaqayyo si argeera. Ameen. Xinnoo ishee yeroo bakkee baatu si wayya. Manatti yeroo deebitu manatti deebii si godhu iyyuuti yeroo deebitu waraansa hamaa keessa teessa. Waaqayyo abidda boba'aa gogaa kee waadu namni si hin beeku sirraan dhaamsa jedhee waaqayyo. Mee galateeffadhaa waaqayyoon. Atiin duutu warri du'a kee dhaggeeffatan warri salphina kee dhaggeeffatan boolla sii qotanitti dhumu. Waaqayyo warra jireenya kee gabaabsan umurii isaanii hin gabaabsade waaqayyo. Sirratti ijaaramanii jiru. Galata guddaasaa iyya guddaasaa Yesuusiif. Haleluuyaa. Immala galanni Yesuusiif. Ba'aa namni 10 hin baanne sabaattee jirtu kana fuutee bara itti aantutti hin ceetu. Waaqayyo herrega isaa cufeera. Cophii waggaa 6 asirra teessan qeexxaamti barana. Dhaqi nagaadhaan kan maduwaan nagaa. Galata guddaa Yesuusiif. Haleluuyaa.